ajaa'ibsiisaa fi waan dinqisiisaatu ta'e. Guyyoota darban wanti manguddoo kanarratti ta'e kan nama mara gaddisiisee fi kan namni martinuu gadi bahee balaaleffatedha. Taatee manguddoo kanarratti ta'een wal qabate mormiin guddaan kan ka'e yoo ta'u, sanas sababeeffachuudhaan namoonni manguddoo kanarratti gocha badii fi waan safuu fi duudhaa hawaasaa cabsu raawwatanis seera jala ooluun isaanii ni yaadatama. Wanti manguddoo kanarratti ta'e waan nama gaddisiisu ta'uyyuu seenaa manguddoo kanaa garuu daqiiqaa muraasa gidduutti seenaan isaanii jijjiirame. Dhamaatiin isaanii waggaa 40 olee guyyaa tokkotti firii argachuu danda'eera. Boo'ichi manguddoo kana kolfatti jijjiirameera. Manguddoon waggaa 40 tajaajilanii soorama bahuudhaaf osoo oli gad deemaa jiranii gochi qaanessaan kun irratti raawwatame kun amma garuu waa'een isaanii ijoo sooshaal miidiyaati. Egaa akkuma argitan manguddoo kana irratti gocha hin taanee fi maqaa hin taane itti maxxansuudhaan bilbila nu jalaa fuutee jirta. Hattuu fakkeessuudhaan haala nama gaddisiisuudhaan dargaggoonni itti raranii yeroo qaxaqqaxanii manguddoo kabajamaa fi oolmaa guddaa nama biyyaaf oole kana yeroo salphisan argineerra. Wanti nama gaddisiisu garuu namoonni kaan ni tumu, namoonni kaan immoo dhaabbatanii ilaalu, gariin immoo itti kolfu. Kana arguu caalaa wanti nama gaddisiisu, wanti nama saalfachiisu hin jiru. Akkamitti namni abbaasaa tumamu dhaabbatee ilaala. Akkamitti immoo namni nama abbaasaa isaaf ta'u, abbaa bira darbee akaakayyuu isaaf ta'u haala kanaan salphisee viidiyoo waraaba. Yeroo qaxaqqatu, yeroo itti qoofamu, yeroo itti baacamu arguu caalaa wanti mataa nama cabsu, wanti nama gaddisiisu hin jiru. Kun miidiyaa irratti baheeti malee kan immoo hin waraabamiin waan akkamiitu ta'aa akka oolu tilmaamuun nama hin rakkisu. Egaa taateen manguddoo kanarratti ta'e kun biyyi martinuu balaaleffate, akkasuma qaamoleen mootummaas dhimmi kun dhimma hawaasa bakka bu'u miti jechuudhaan kun seera dhabdummaadha jedhanii namoota maraa to'annoo jala oolchuu isaanii gabaasuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'uti garuu sana hordofanii namoonnis immoo manguddoo kana ni gargaara jechuudhaan obbo Waaqoo Kadir gargaaruu itti fufanii. Gargaarsis immoo gargaarsa salphaa osoo hin taane gargaarsi gurguddaan obbo Waaqootaaf taasifamuu isaaniitu dhaga'ame. Akkuma viidiyoon obbo Waaqoon reebamanii iyyan sooshaal miidiyaa irratti qoodameen wal qabate gariin haqa isaanii yoo gaafatan, gariin immoo manguddoon kun gargaaramuu qaba jechuudhaan sooshaal miidiyaa irratti iyyuu fi jalqabani. Sanuma hordofee baankiin Awwaash manguddoo kanaaf qarshii 500,000 kennuun immoo imimmaan manguddoo kana gara gammachuutti, gara kolfaatti akka jijjiiramuuf shoora taphatanii. Haamileen baankiin Awwaash nama keessatti uumeenis immoo namoonni biraas gargaaruudhaaf ka'umsa argatanii. Sanaanis wal qabate amma manguddoon kun Arsii raayituudhaan lafti kaareen 400 kaartaansaa harkatti kenname fira. Manguddoon kashalepheedhaan salphifaman har'a manguddoo kabajamaa ta'aniiru. Gargaarsi isaanis maal kana qofaan dhaabbatere. Dhaabbileen dhuunfaa fi mootummaa dabalatee manguddoo kanaaf deeggarsa gochaaf jiru. Akkasumas immoo uwwisa miidiyaa manguddoo kanaaf kennametu jira. Kana malees immoo abbootiin gadaa gochaan manguddoo kanarratti Arsii keessatti raawwatame uummata Arsii, dargaggoota Arsii aadaa duudhaa Oromoo bakka hin bu'u jechuudhaan gadi ba'anii balaaleffataniiru. Namni kun ofii isaatiif waggaa 40 aarsaa kaffaluun alatti mucaa isaas immoo lola Somaalee irratti dhabuusaa yaadachiisaniiru. Kanaanis obbo Waaqoo Kadir haamileen isaanii kan cabeef yeroo yeroodhaan waa'ee mucaa isaanii yaadatanii boo'aa turus ibsaniitu turan. Namoonnis kanaan jajjabeessaa kan turan yoo ta'u, yeroo taateen kunis isaan irratti raawwatu akkuma mucaa kiyya waanuma mucaa kiyyatti raawwatames anarrattis raawwatame jechuudhaan hedduu keessi isaanii gadde akka boo'aa turanis dubbataniiru. Obbo Waaqoon akka jedhanitti kan sooshaal miidiyaa irratti waraabamee darbeen ala miidhamee jedhanii baay'ee na tumanii baay'ee na qaxaqqaxanii waan an godhu dhabnaan iyyee jedhanii. Taatee obbo Waaqoo irratti ta'een wal qabatee namoonni yaada isaanii gaafa ibsan
Gariin immoo Waaqayyo dadhabbii isaanii waggaa 40 umurii isaanii guutum soorama akka ba'an jireenya qananii akka jiraataniif sababa ta'ee fi kan jedhanis ni jiru. Haa ta'uti garuu wanti isaan irratti ta'e kan nama gaddisiisu ta'us immoo carraa kanaan manguddoon kun gargaaramuun mana argachuun maallaqni isaaniif walitti qabamuun isaanii waan gaarii fi haara galfii isaaniif carraa guddaatu banamee jechuudhaan dubbatu. Egaa lafti kennamee firam maallaqis immoo walitti qabame firam. Maallaqa kanaan immoo obbo Waaqoo Kadirii fi manni yoo ijaarame mana isaanii keessatti haara galfatanii boqotanii jireenya gammachuun jiraatanii uummanni kun arguu barbaada. Walumaa galatti dhimmin gadi jabeessee dubbachuu barbaadu dhaloonni akkasii dhaloonni safuu hin qabne duudhaa hawaasaa safuu uummata kanaa hin eegne cabsanii akka barbaade akka feeteedhaan jiraatan irratti tarkaanfiin barbaachisaa fudhatamuu qabaata. Duudhaa Oromoo fi sirna Oromootti Oromoon deebi'uu qabaata. Kana malees dargaggoonni gocha fokkisaa akkasii irratti hirmaatanii murtii isaan argatan uummata kana beeksisuu qabaatu. Sababiin isaa murtii isaan irratti murtaa'u kanaan kishalepheen guutuu biyya kanaa keessa kan akkasii guutte waan ta'eef barumsaa fi akeekkachiisa cimaa ta'aaf. Garuu immoo ijoolleen kun guyyuma muraasa hidhamanii hiikamu taanaan gochoonni akkasii daran itti fufu waan ta'eef hordofanii tarkaanfii seeraa irratti fudhachuun barbaachisaadha. Yeroo baay'ee wantoonni akkasii gaafa namni tokko waa balleesse to'atamuu isaa qofatu ibsama. Sanaan booda murtii akkamii akka fudhate namni sun maalirra akka ga'e yeroo baay'ee hin dubbatamu achumaan callifamee bira darbama. Kun immoo yakkoonni akkasii akka itti fufanii fi namoonni biraas gocha akkasiirraa akka hin deebineef waan gargaaruuf bu'aasaa uummata beeksisuun barbaachisaadhaan jedhama. Dhumarratti wanti jechuu barbaadu namoonni obbo Waaqoo Kadir bira dhaabbattanii gargaartan ulfaadhaa isinii jechuun barbaadam. Akkasumas qaamoleen seeraa namoota yakka kana hojjetan to'annoo seeraa jara oolchuu keessaniif ulfaadhaa galata guddaa qabdu. Gara fuulduraattis hojiin akkasii jajjabeeffamuu qaba jechuun barbaadam. Waan salphina akkasii qe'ee keenyatti hin deebisiniif ilma abbaasaa kabaju, ilma abbaasaatiif gadi jedhu, haadhaaf oo'eedhaa jedhu, ilma abbaasaa gargaaree ba'aa abbaasaarraa buusu malee ilma abbaadhaanu Waaqayyo nutti hin fidiin. Ilma abbaa caalu Waaqayyo nuufaa baay'isu jenna. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa yeroo yeroodhaan isin biraan ga'uudhaan beekamna. Gara fuulduraattis qophii biraan amma qabannee dhufnutti qubee miidiyaa sabiskiraayib godha. Viidiyoon kun immoo faca'ee namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu ibsaa isiniin jenna. Hanga yoona yeroo keessan qaalii kennitanii waan nu waliin turtaniif oraa bulaatiin deebanam.